saba'uu fi abdatee gara biyyaa gale jawween kiyya kale woo yoom takka abdate jalee qeerroof qarree ufii abdate malee rabbii ufii abdatee gara biyyaa gale jawween kiyya kale woo yoom takka abdate jalee qeerroof qarree ufii abdate malee sabni Oromoo keessa fanaan kaakaane qabsootee naaf akka taanu dagalee qabsaayoti Oromoof mana hidhaa jiran hunda mi'a taanu sagalee inni hajaalu hundeessaa jigee lafatti nafu hanga gumaa baafatu hanga qabsaayota ufii mana hidhaa yaafatu Oromoo manatti galee rafu kuni biyyaafuu safu gaafa guyyaa beellama guji beellamanni beellama guyyaa kudha lama walirraan deessinu jamaa beellamni gootaa kabajama keessattuu beellamni ammaa kun isa cima bakka jirtanii waliin nuuf himaa jawaartu dhibamaa akka waan jedhatti summii nyaachifteettu dubbata isa dura rabbiin isaanuu haa godhu dhabamaa itti muddii qeerroo qeerramsa kiyya bakkuma jirtu akkuma kinniisaa iddii bilsi ginnaan hoomacha faca'u jirti ufiinuu baddi itti muddii qarree qeerramtee tiyya bakkuma jirtu akkuma kinniisaa iddii saba'uu fi abdatee gara biyyaa gale jawwee kiyya kale woo yoom takka abdate jalee qeerroof qarree ufii abdate malee rabbii ufii abdatee gara biyyaa gale jawwee kiyya kale woo yoom takka abdate jalee qeerroof qarree ufii abdate malee sabni Oromoo keessa fanaan kaakaane qabsootee naaf akka taanu dagalee qabsaayoti Oromoof mana hidhaa jiran hunda mi'a taanu sagalee inni hajaalu hundeessaa jigee lafatti nafu hanga gumaa baafatu hanga qabsaayota ufii mana hidhaa yaafatu Oromoo manatti galee rafu kuni biyyaafuu safu gaafa guyyaa beellama guji beellamanni beellama guyyaa kudha lama walirraan deessinu jamaa beellamni gootaa kabajama keessattuu beellamni ammaa kun isa cima bakka jirtanii waliin nuuf himaa jawaartu dhibamaa akka waan jedhatti summii nyaachifteettu dubbata isa dura rabbiin isaanuu haa godhu dhabamaa itti muddii qeerroo qeerramsa kiyya bakkuma jirtu akkuma kinniisaa iddii bilsi ginnaan hoomacha faca'u jirti ufiinuu baddi itti muddii qarree qeerramtee tiyya bakkuma jirtu akkuma kinniisaa iddii bilsi ginnaan hoomacha faca'u jirti ufiinuu baddi